Akanjurtu kabajam tuta da wetota prime media torbein kanisin brand genyu tintala prime kenya kino harras jel kamnejir harras once di adunya knarati fi kan biyarati tiyefanne sin brand kan genyuta yadoni gurguddo guyaharati tiyefanno kesa ni tokko wae sera kabachisu nol kabate nanno tigray ti motuman federala gagesa jiru nol kabate wantota torbe kanata ani fi hi kamal kabu hanjed ratti tintala sin brand genya dubbini ni lammaffa biyonni araba jaha shakalli warana torbe kanatti tassani turani shakallin kun malratti qiyafate hi kas malqaba kanje duratti tiyefanne tintala kenya kan simbran genyuta inni sadaffan talalli covid-19 walqabate biyonni heddu talalli kana dugomsu daf sochi tassajru kanarratti sode fanno balla simbran kan genyuta harras akuma bekamutti darbin ko dugasa fufafi yasayinacho kifle tawdan tintala harras simbran kan genyuta dugasa kam torbena kam dandbe kagariti gan torban wantota tokko kasnaite kan neiturre harammo emma harras kan torban irras wambul fannes kan emma biya kesas kan tidabalu taichuda ne kan ni jalqaba wae biya ti sirni sera kabachi sunanno tigrayt motuman federalata sajiru marsan sadaffa jalqaba mera akuma mumich minister absanitechuda namota yakra watan serat de sudaf sochin tasfamajra esarra jalqabnu mewa tokotokko akasnu baye gari daga akuma bekamu biya kenya kesat erga garen fintalayin adabil sabasa matagray rayat sabiya kan ezzi kabaratti halella rawataniro kanafis ojin sera kabachi sunrawatama jedameti guyonni garidami tokota an lakamani tikani sanjirai nanno torban sadechuda yero amma kana jechun kale sarra kase motumanimmo walduradu banter kan fiyon fudacha turefi jala jalas akata karabar badamu rakinichi kamu dandau ni tade maati kan ni ture marsa sadaffafi kan uma tarkamfin sera kabachi su kan fudatamo katefi kalatidan ministeri mumesimmo ajajeda barsusani odefannon wajira ministra mumme rabais kanin nagar sise kanaratun daun an nega kuma be kamura yanit sabiya bakke wangara gara na not gra ke sakto achati kanin ture sanam boda amma gara magala makale marsut tigayet kanin jiru magala makale marfamte tin jirti magala makale ke satimo operationi kanaga gesu daf hala kamin kesu mala mili nagarati midana to kakabin namota yakarawatan kanin seratri yesun danda makan jarurati motumani kanenit yefatetti operationi kanaga gesati jiru ga kuma bekamu magala sana kesatti alella yero rawata mulam mele nagaratti midana kan genyef akasons mo gare fintalayi kanaga kesas mo kanne yada sani jijiratani ofisani terka kennatani seratti yatani murto seri sani tikenu fudachu da fayema mota an yojiratan akasan fedidan garanatti dufani fi rayat sabiya tarkasani kennatanif saatin torbata mila makenname indisunus umeet amma tarkanfin ni duma yero tufuda tamu ragenye tikanno jiru kale sarra kase tarkanfin kun fuda tamati kan ni jiru tarkanfin kun fuda tamu sa wali wal qabate rakon mi da mergana mu maraga udandaw akasmos immo magala magale kuma bekamtu wajira ministra mu merra so de fanno baye kuma garsisu dafqa ummata biye kanatin kan jaramte fi ambalen sena kan heddu ke satargaman manne namanta dable won motumma gurguddone dun kan ke satargaman wante fi sankunne ni sakam barbadovne fi ye fanno tasfa meter kan fin kuno kinmo operation kuno ka geffamu da kanenne hubatame te jiru kana fademsa kana ke satti wantone gannon tasfa man heddu san ille akajirani kan kafame kana gochu da garu motumma kan andros gara rayat sabiyatin akatarma ergan darbature ni gare fintale yin kun halella rawochudaf ille yero socho ane okinimmo dukasa wangara gara rawochudaf yero santi yefanno taisan kamullatu bakke wamana amanta tidatani hawasa gidduta ani akasmo simmo burale misoma wangara gara kesa tidayefatani yero san akabakki sun rukutam gochudaf socho an mullata ture jeda mera kanaf tiyefannon rayat sabiyas bakka garen kun jiru qofarra takkata gochudafi akatani tademamu jirak chu akadanda ufi kan motuman tie fanno ken neje chajiru halli kun itade ma jira sayinacho e torbe kana kesatti wanti tajiru kana wanti jon kesattu sera kabachi sunol kabate inni marsa sadaffa ittifu fejira kana kesatti halli juru kesattu akahwata metti motumanis gama diplomasi tino jono jachajiru
torbe kanatti wantoota gurguddo hojjatee ture. Inni tokkoffaan keessattuu dhaabbata mootummoota gamtoomanitti manni marii nageenyaa walgayii ta'uu danda'a kan jedhu sodaan ture torbe kanatti jechuudha. Waa'ee Itoophiyaa irratti dubbii Itoophiyaa irratti murtee gurguddo dabarsuu danda'a kan jedhu ture. Kanammoo miseensonni dhaabbata mootummoota gamtoomanii marmarii nageenyaa tarii wanti kun wanta biyya tokko keessa jirudha. Mootummaan federaalaa mootummoota naannoo waliin ta'uudhaan seera kabachiisuuf sochii taasisu waan ta'eef dhimma biyya tokko keessa lixuu hin dandeenyu jechuudhaan ijjannoo qabate. Mootummaan Itoophiyaas keessattuu ibsa baaseen biyyoonni garagaraa gidduu Itoophiyaa keessa lixuudhaan biyyattii boorsisuudhaaf sochii akka hin qabne seerri idilaa addunyaas akka isaan daangeessu ibsa baasee ture. Ergasii walgayiin kun akka haqameedha kan dhageenye. Sattaanuudhaan ittaanaa muummicha ministeraa fi ministerri Hajaalaa obbo Dammaqa Makoonnin biyyoota Awurooppaa garaagaraa keessatti daawwannaa taasisanii jiru. Dhimmuma kanaan ol qabatee Xaaliyaan, Beeljiyeem, Ingiliizii fi Faransaay keessatti daawwannaa taasisanii jiru. Kanaan ol qabatee wanta milkaa'aadha kan isaan bu'aa buusu kan argamsiisan keessattuu walgayiin dhaabbata mootummoota gamtoomanitti manni marii nageenyaa taasisuuf ta'e kun haqamuunsaa hagam dippiloomaasiidhaan hojiin hojjetame bu'aa akka fide kan agarsiisudha. Torbe kana keessatti isattaanuudhaan manni marii gamtaa Awurooppaa hooggantoonni gamtaa Awurooppaas tarii Itoophiyaan sochii taasisaa jirtu seera kabachiisuun ol qabatee tarkaanfii fudhachaa jirtu kana ni deeggarra jechuun isaanii bu'aa olaanaadha. Amma akkuma argitutti dhiibbaan biyyoota Awurooppaa keessatti argaman Itoophiyaa irratti garmalee hammaachaa dhufee jira. Itoophiyaan immoo seera kabachiisuun ol qabatee ejjennoo qabattee socho'aa jirti. Biyyoonni kun immoo tarii gareen kun hojii dippiloomaasii hojjechaa ture barootan darban keessatti ammayyuu biyyoota alaatti namoota achi jiran fayyadamuudhaan hojii dippiloomaasii akka hojjetamu ni beekama. Biyyoota garaagaraatiif xalayaa barreessaa ture. Inni akka isaa bu'aa buuse fakkeessuudhaan biyyoonni garaagaraa quuqama garee kanaaf agarsiisaa jiru. Lammiileen ni qulqulluu ni miidhamu maqaa jedhuun socho'aa turanii garuu ijjannoo olaanaa kana kan qabatan kan akka biyyoota Ameerikaa, Ruusiyaa fa'aa kaasuu dandeenya, Chaayinaa fa'aa kaasuu dandeenya. Biyyoonni kun murtee murteessaniin dhaabbata mootummoota gamtoomanitti tarii Itoophiyaa irratti murtiin murtaa'uuf ta'u sun akka hafu taasisamuunsaa torbee kana keessatti dubbii ijoo ta'ee kan ka'edha jechuudha. Itoophiyaan tarkaanfii amma fudhachaa jirtu kana waliin wal qabate yeroo garaagaraatti hubannoon dhaabbilee idil addunyaatiif akkasuma dippiloomaatotaaf kennaatii turte gama dippiloomaasiitiin milkaa'in akka qabaattu ishee taasiseeti kan inni jiru. Kanaaf fakkeenya kan ta'u kanumata amma kaaste kana dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti manni maree nageenyaa walgayii waame deebisee immoo haquunsaa Itoophiyaa wajjin walitti dhufeenya dippiloomaasii gaarii kan qabaniif Itoophiyaan biyya ishii keessatti olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf sochiirra jirti jedhanii warreen amanan keessumaa biyyootaan veetoo paawer yookiin immoo sagaleedhaan kuffisuu warra danda'an keessaa kanneen akka Raashiyaa, Ameerikaa fi Chaayinaa biyyi kun yookiin immoo Itoophiyaan biyya ishii keessatti rakkoo jiru hiikkachuudhaaf olaantummaa seeraa kabachiifachuudhaaf kan isheen socho'aa jirtu jedhanii ragaa ba'uu isaaniirraa kan ka'edha kan ta'e. Kanaaf kun waan gaariidha jechuu dandeenya. Akkuma kana ministeerri muummee itti aanaa fi akkasumas immoo ministeerri Hajaalaa obbo Dammaqa Makoonnin hamma har'aatti biyyoota Awurooppaa keessa kan isaan socho'aatii jirani isaan hojii amansiisuu fi hojiin kun olaantummaa seeraa yeroo itti hojjechaa jirrudha jechuudhaan isaan amansiisuun isaanii bu'aa guddaadha kan inni qabaatu. Akkumatti jalqabammoo jette dhiibbaan gama dippiloomaasii qaama alaarraa dhufaa jiru Itoophiyaa irratti xiqqaa ta'a jedhame kan yaadamu miti. Pirezidaantiin Afrikaa kibbaa Siriil Ramaafoosaan garee gamtaa Afrikaa irraa ergama nageenyaa yookiin immoo walitti dhufeenya araaraa kana raawwachuu danda'an gara Itoophiyaatti ergee ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis waajjira isaaniitti keessummoota kanneen simachuudhaan mariisaniiti kan isaan jirani. Pirezidaantii Laayibeeriyaa duraanii Ellen Joonsen Sirliif akkasumas pirezidaantii Mozambik duraanii Joaakiin Chisaanoo, pirezidaantii Afrikaa kibbaa duraanii Kigaleema Motlaan isaan kunneen sadan Itoophiyaatti seenanii yeroo isaan dhimma kanarratti gara mariitti akka seenaniif dhiibbaa gochaa jiranidha. Itoophiyaan rakkoo koofuma kootiin hiikkadhaa olaantummaa seeraa nan kabachiifadha. Gareen kun borii karaa jaarsummaa yookiin immoo walitti dhufeenya gama nageenyaatiin rakkoo hiikuutiin umuriin isaa dheerata taanaan boris tokkummaa biyyaatiif nageenya biyya kanaatiif dhiibbaa ni qabaata jetteeti kan isheen socho'aa jirtu. Gama kanaan xiyyeeffannoodhaan hojjetamnaan bu'aa gaariin ni argama jedhameeti kan inni eegamu. Kana waliin wal qabatee gareen kun biyya kana keessatti
yero angorra turesta e yero amma kana yero operationing ga gefa majiru kana tratti midan nige sature malakata fi hammata akate dablen heddum basati kan santuran amnesty international fudachu dandesa akasuma simmo commission mirgana moma ethiopia fudachu dandesa kesuma maika dratti namonni angadi bajaf sana ultan kan guyata ko tajefaman gare kana fi akasuma simmo gare sa wajinin hidata qabantu gocha kana rawata jechu danne kan bekam tinken name fi tijiru kanaf halakasi kun garichi gocha hammata ratirmachu sa kana garsi sochu hey akumatikasti tiamma wanti jiru torbes bal inna nila lejira dubbi kanan olqabate garin kun malida dabban mirgana moma gabasa torbe kana basin olqabate hala gaddisi sa namonni debbashan jedamature ara amma gara dibba jahatti ola kasikan akasumas nanno sanitti wanti adda samri garin jedam garin idlen tane nanno sanitti ajjecha kanaratti hirmachu sa hidattonni milisha nanno sani polisonni nanno sani ajjecha namoto qulqullun olqabate akkarat tarmatan gabasa base ture medialen idla dunya garu kanat yefanno yuke sagalchan jiran ajjecha dugugga sanyi yakkawarana nanno sanitti rawate garen kun garaseratti diachu qabas jechan jiran lamile qulqullu jedu lamile qulqullu achitta jefaman gare kan angaru maqasan iska sanjirani hagam gare kan afku qamakka qaban biyonni akka ingilis faa gare kan afku qamakabani akka dubbacha jiran ni agar sisa kana kesa tama gara maritti dufunsun akumati jette sanitti gara funduratti bidda fidedu fa bala fidedu fa biyatti ratti digga biyatti fida gare into ko filamho walgani mari arara tasisan kana nakenni kanafsi fankenna jechun sanin ol kana kesatti mo rayyan urana biyatti nanno sanitti ummate ega ture biyatti bilisa basa ture danga ega ture ajjefame kuno akkamta ada namonni kun yakkara wataniru tari namonni kun arka kennatani mana murtitti diatani timo marin kan gaggefom arar kan gaggefom kan jedu kanaratti biyonni gare kan afku kaman kun devin devisan injiru lamile kulkullu jechun alatti lamile kulkullu ajjefaman gare kan anajjefaman enyu titi gafatama namonni kun seratti diacha jiru kan jedu ratti gafi kasu qabu ture kan ratti gafin kasani waluma galatti ho ilalle motumman ethiopia sera kabachi sun walqabate tarkan fi jalqab gara tumuratti jira amma torbe kanatti kan dageñi kesattu ummata kesa deifatani jiru namonni kun manamanta kesa jiru muzeemi kesa jiru nanno bakka walatti jiru nanno namonni tijiratan kesatti akka jiran ifa basira motumani namota kana qabani seratti deessun olqabate hojin akka hojjetamu da kankae kanarratti ammas ummanni tigraay namota kana dabarse kennu qaba namota kanaaf arsa kaffalun qabu kan jedu xiyyeeffanno ijo ta'u qaba jechuudha dawato ta kenya prime ratin tala prime kanisin dawacha jirtan imma kenya jo salamatatte moyemu dabarru yero amma kana akadila dunyat virusin corona daran hammachati kanenni jiru virusi kanani fimmo talallini barbaachisechudan garen hayyota kanarati tiyefanno kenati kanisan jirani qoranno wangara garas keggefama jiru talalli wango sagara garas argamati kan jiran jedama jira garu arranoti kasu kanuti barbanne talallin covid 19 argamu kun biyotan gara gara ke setti fi akasmus mo dable qoranno dimma dawarato jetan gidduti waldor gommi arifata tay umat kan injiru innikum mal mul isa akasmus mo talallin covid 19 argame kun akkamit kara iftomina qabun biyotan soreyi fi kanen hiyeyo ken mo gudinarra targaman biraga hu danda kan jedu kasu barbanet ee talalli kanan olqabate wabayet ka dugasa kuma virusi corona kun adunya kanarra dufet china rajal kabe biyota adunya heddu tam saudan deejira kanan olqabate china hamatama turte diven kun kartari bekte tuma laboratory ke sawa sirti kan jedu hamin ture kanan olqabate tumura ratis talalli cha kan argattu china ta udanda talalli sa arga qopesite boda virusi kan adunya ratti gaddiste akuma warana adunya lamma fafito koffa american mesha warana gurguru dan adunya ta ochu dandis sanitti china de le tari akas talalli kan gurguru dan adunya ratti biye tokoffa badadina galme sufi olantum ma qabachu dandis kan jedu hamit ture koni garu tilmamni jedame kunin tane
biyyoonni garaagaraa morkiirra turan talaallii kan argachuudhaaf chaayinaa ofii isheetii kaasuu danda'a, ameerikaan ruusiyaa kaasuu dandeenya, biyyoota awurooppaa kan akka jarman biriitaaniyaa fi isaanillee morkii guddaarra turanii amma talaalliiwwan gara xumuraatti gahan jedhamanis maqaan isaanii kan ka'u jira. Kan akka astiraazeenikaa kan jedhamu kan biriitaaniyaa oksfoord yuunivarsiitiidhaan suudiin keessatti argamti dhaabbata kanaan wal qabate innis ni jira. Ammas kan xiyyeeffannoo guddaadhaan talaallii kana dhugoomsuu danda'a jedhamtee biyyi kaa'amte ameerikaadha. Ameerikaan biisfaar kan jedhamu dhaabbanni tokkoo fi baayoo eenteek kan jedhamu kan jarmanii fi ameerikaa ta'uudhaan dhaabbata waliin ta'uudhaan hojjetamedha. Kan ruusiyaa ammoo sputnik kan jedhamu talaalliin 1992 akka ga'edha. Kan ameerikaa 1995 akka ga'ee fi ji'a dhufurraa jalqabee talaalliin isaa akka jalqabamudha kan ka'e. Kana keessatti amma morkii jira. Ruusiyaan ameerikaan morkiti, biriitaaniyaan immoo ruusiyaan morkiti, chaayinaan illee biyyoota biraan morkaa jirti. Jalqaba irratti hundumaayyuu ruusiyaadha. Talaalli vaayirasii koronaa argadheera jechuudhaan pirezidaantii ruusiyaa Vladimir Putin tarii ilmaan kiyyeeyyuu talaalamanii ifatti anis ijoollee koo akka talaallaman taasiseen jira. Kanaanis bu'aan gaariin argamee jira kan jedhu oduu kaasanii turanii ammas garuu morkiin akkuma itti tuffuheetti jira jechuudha talaalli vaayirasii koronaa kanaan wal qabate. Talaallicha argachuun barbaachisaadha addunyaa kanaa fi garuu wal dorgommii maaltu fide yookiin immoo ariitiidhaan talaallii kana argachuu maaliif barbaachise kan jedhu duubatti deebi'ame yoo ilaalame tokko ogeeyyii yaalaa maal jedhanii vaayirasichi yeroo ammaa kan addunyaa irratti haalaan faffaca'aati kan inni jiru saffisa hin eegamne oliin socho'aa jira. Biyyoottan hedduu keessatti lubbuun nama hedduu sababiidhuma vaayirasii kanaan darbaati kan inni jiru. Kanaaf falli yeroo gabaabaa keessatti argamuu qaba jedhanii ogeeyyiin akka kanatti ariifatanii kan raashiyaa yoo fudhanne saayyanaachooni yeroo ji'a lama caallee keessatti egaan ogeeyyii yaalaa kanarratti baay'ee yaada hubannoo gaarii qabu jedhee yaada. Sababiin isaayyuu dawaan tokko bifa talaalliitiinis ta'ee bifa dhukkuban irraa nama oolchuu danda'uun kan oomishamee bahu yeroo isaaf murtaa'e yookiin immoo sadarkaa keessa darbuu qabu duraa duuba qabaachuu ni danda'a yeroos ni fudhata waan ta'eef. Kanaafuu isa kana keessa toon darbiin ji'a lama yeroo hin caalle keessatti talaallii kan argadheera jechuun dorgommii isa kam kan agarsiisu kan jedhus kaasuu danda'a. Kanaan achitti ammoo guyyaa tokkotti talaalliin tokko argameera yookiin immoo kalaqameera jedhamee ganamuma isaa ammoo biyyi biraa talaallii akkana jedhaman immoo argadheera jechuun wal dorgommii akkamiiti kan inni agarsiisu kan jedhu nama keessatti bocuudha kan inni danda'u. Akkuma beekamu addunyaa nuti irra keessa jirru kuni teeknoloojii xixiqqoodhaan yookiin immoo waan ijaan hin mul'anne wal dorgomanii wal mo'achuu irratti kan xiyyeeffatte fakkaatti. Kanaan dura meeshaa waraanaa guguddaa hidhachuu kan akka misaayilaa kan akka nukileeraa hidhachuudhaan addunyaa kanarratti wal lolanii yookiin immoo wal mo'atanii tokko isa tokko irra caalee bulchuu akka danda'u irratti kan xiyyeeffatamu. Amma garuu baayoloojikaal waar yookiin immoo karaa waan xixiqqoo waan ijaan hin mul'anneeni wal dorgomanii wal mo'achuu hin danda'amu irra gahameera waan ta'eef tariisa kana ta'uu danda'a addunyaan kan itti deemaa jirtu kan jedhus nama yaaddessuu danda'a. Kana ta'ee sanas talaalliin kun Ameerikaan isaa argattu, Raashiyaan isaa argattu, Ingilizii isaa argattu, Chaayinaan isaa argattu garuu talaallii kana talaalchifamne hundumti keenya iyyuu namni addunyaa kanarra jiru yoo vaayirasichaan carraan qabamuu keenya kan hafu ta'e hunduma keenyatu fayya. Garuu asaayyanaachoon talaallii kana fudhatee yoo dhukkubicharraa dandeettiin dandamachuu isaa cimaa ta'e immoo talaallicha dhabee anarratti vaayirasichi kan olaantummaa argatu yoo ta'e vaayirasicha ani baadheetuman jira. Boru yeroo dandeettiin ati vaayirasicha ofirraa ittisuu danda'uu kee gadi deemaatii deemu sitti dabarsuun koo waan hin amne. Kanaaf addunyaa kanarratti maaltu ta'uu qabaa kan jedhu dureen biyyoottan guguddoo keessumaa G20 walga'ii jedhamurratti mari'achaati kan isaan turan. Talaalliin kun eega argame irratti amaname yookiin immoo eega talaalliin vaayirasii koronaatiif oolu isa kana jedhamee booda akkamitti biyyoonni hiyyeeyyiin immoo kan argachuu danda'u kan jedhu irratti mariin gaggeeffameeti kan inni jiru. Sababiin isaa iyyuu vaayirasiin kun hammi atimoosfeeraa inni keessatti turuu danda'uu fi talaalliin vaayirasii kanaaf barbaachisu immoo atimoosfeeraa gamii keessatti yookiin immoo haala qilleensaa akkamii keessatti geejjibsiifamuu akka inni qabullee kan murtaa'e yookiin immoo kan madaalaa'e akka ta'edha kan inni agarsiisu. Kanaaf haala kamiin geejjibsiisuun egaa talaalliin kun argamee booda immoo bakka barbaachisu sanaan gahanii lammiileen talaallicha akka fudhatan gochuun akkamitti danda'amaa kan jedhu irratti mariin gaggeeffameeti kan inni jiru. Kana waliin wal qabate dureen biyya Jarman chaansilariin Angelaa Merkel
dimikuna yadde seje chudan mari biyo tang sore yita no ke mo G20 waratan biyo tana dunya kan ratu guddo tan ratu kasanit kan sanjirani kanaf malgo chuk amna kanjeru presidentin China Xi Jinping si yade ratu kenanit kan sanjirani duren biyo tang gara gara akka kanat di micara tri patanit kan san na kasati jirani talallin kun bifa kara ifata eno ke mo walqita tayen bakawnduma ka gawfi kanafisi mo budget nim barbaachi sa jedani kan sanjirani gamtan europa gamasatin budget ramade akkasochu da kan ni kase jiru kanana cittammo american yerobulchin sa donald trump kana ke satti ke sumati e fanon san virusi corona ratka ban donald trump be kamada noti kana ke samba na ke mo dimakan nun lalatu jechu dani influenced by the corrupt WHO and China jedani kan san yade ken wan kan ratti yomu ga fataman dibba warran malamaltota dabata fa yadunya fi china tinni kuni kanaratti baje tarama dun qabnu jechu dani kan san dubatani kanaratammo droiwon biyo tagara gara irratti tiyefanna irratto jenna biyo tani yeyita ambras gahu qaba jedani tinjiru eh kanaratti talalli channel qabate wanti ijon adunya ratti kaamu qabu kesattu talallin kun argame jechun dibeen koronaan kun bade jechu miti amma akka fakkeenyaatti kaasuu dandeenya dhukkuba busaa kaasuu dandeenya dhukkuba busaa qoricha sin qaba garuu namoota hedduutu addunyaa kanarraa keessattuu afrikaa keessatti du'aa jira kanaafuu talaalliin argame jechuun dhukkubichi bade miti namoonni vaayirasichaan du'anis ni hanqatu lakkoofsi isaanii gadi bu'uu danda'a garuu dhukkubichi guutumaan guututti bade jechuun hin danda'amu addunyaa kanarratti hubachuu qaba amma wanti ijoon yaaddessaa ta'e biyyoota hiyyeeyyii ta'aniif talaalliin kun akkamitti dhaqqabuu danda'a kan jedhu irratti morkii guddaatu jira talaalliin ameerikaatti oomishamaa jiru kanaan wal qabate digirii seentigireedii negatiivii 80 keessatti geejjibsiisuun kan danda'amu kana jechuun firiijiin barbaachisaa konteenara firiijii qabu qopheessuun barbaachisaadha biyyoota hiyyeeyyii ta'an kana keessatti immoo kana gochuun rakkisaa akka ta'edha kan ka'u kanaaf falli akka barbaadamu qabudha kan agarsiisamaa jiru afrikaa keessatti waggaa bara 2021 akkuma guutuu addunyaatti talaalliin doozii biiliyoona 2 oomishama jedhameeti kan karoorfame kan afrikaa immoo afrikaadhaaf kan jedhame miiliyoona 230 afrikaadhaaf ni oomishamaa kan jedhu ka'aa jira CDC'n afrikaa garuu kana mormaa jira lakkoofsi afrikaa hedduudha miiliyoona 230 jechuun afrikaaf ni hanqataa kanarratti hojjetamuu qaba biyyoonni addunyaa kanarratti badhaadhan kun xiyyeeffannoo afrikaadhaaf kennanii haala geejjiba isaatiin wal qabates ta'uu danda'a doozii oomishamu ta'uu danda'a afrikaa keessatti lakkoofsi hanqata waan ta'eef gargaarsi taasifamuu qaba biyyoonni hiyyeeyyiin gargaaraman taanaan vaayirasii koronaa kana balleessuun rakkisaa ta'a amma biyyoonni garagaraa biyyoonni qabeenya qaban waliigaltee raawwachaa jiru waliigaltee kana keessatti yeroo akkanaatti nu dhiyaataa doozii akkanaa nu dhiyaataa jedhanii qarshii ta'anitiin mallattoo irra jiru biyyoota kana hoo eenyutu yaadataa kan jedhu xiyyeeffannoo guddaadha biyyoonni awurooppaa keessatti akkuma duratti kaasetti gargaaramuu qabu kan jedhu fandis qopheessaa jiru gargaarsis akka sassaabamu taasisaa jiru ji'a muddee kana keessatti amma talaalliin ameerikaatti hojjetame kun kan hojiirra oolu jedhamee eeggamaa jiru jalqaba ameerikaa keessatti hojiirra oola biyyoonni kan akka ruusiyaa fa'a ammoo talaalli ofuma keenyaa hojjanne hojiirra oolchina jechaa jiru astraazeniikaa kan jedhamu kan oksfoord yuunivarsiitiin hojjechaa jiru immoo ammas dogoggora xiqqoo hin qaba waan ta'eef of duubatti deebi'amee qoratamuu qaba kan jedhu kan ameerikaa kun itti abdatameera garuu haalli siyaasaa koronaa vaayirasii fi talaalli kun walmorkii guddaarra jiru jechuudha diinagdeen walqabata dubbichi olaantummaa addunyaa fudhachuun walqabata biyyoonni kan akka ameerikaa kan akka chaayinaa kana talaalli oomishan taanaan biyyoota gargaaranii achirraa moonti fudhatan jiraachuu danda'a kanaan olaan walqabatuuf morkii cimaa keessa jiru jechuudha biyyoonni addunyaa vaayirasiin kun ilaalcha siyaasaa feetes qabaadhu diinagdeedhaanis hamma feete badhaadhi hamma feetes hiyyummaa keessa jiraadhu garuu yoo namni martu talaallichan argatiin yookiin immoo fayyadamaa hin ta'iin vaayirasiin kun booda nama biroos miidhuunsa waan hin oolle kana waliin walqabatee wantoonni biyyoonni talaalliin kun akka hundumaa ga'u ni deeggarra jedhanii no one is safe unless everyone is safe jedhaniiti kan isaan jiran yoo hundumti keenyayyuu irraa hin oolle namni tokkoyyuu jalaa ooluu hin danda'u jedhan. Kana jechuun yoo hundumti keenyayyuu talaallicha arganne
akkaata fayyadamaa ta'uu dandeenyu irratti hin xiyyeeffanne hundumti keenya yoo bornutti deebi'uudha kan inni danda'u kan jedhu kan isaan kaasan waan ta'eef ilaalcha siyaasaa fi akkasumas rakkoo birootti irraa kan ka'een rakkinicha kan hammaannee fi gamanumaa xiyyeeffannoo gochuun barbaachisaadha. Barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteres sodaa irraa bilisa akka ta'uu dandeenyuu fi hundumti keenya xiyyeeffannoodhaan itti adeemuu qabnaa jedhaniiti kan isaan jiranii. Kanarraa kan ka'e dhaabbanni mootummoota gamtoomanii talaalliin kun keessumaa biyyoottan hiyyeeyyii akka qaqqabuu fi doolaara biiliyoona 10 ramadee akka jiruu fi garuu doolaarri biiliyoona 28 immoo kana caalaa akka barbaachisu kana tammaa jalqaba kaafte sana geejjibsiisuudhaaf akkasumas immoo bakka talaalliin kun taa'u qopheessuudhaaf baajanii dabala isaanii barbaachisa jedheeti kan inni jiru. Kanaaf biyyoonni garaagaraa isa kana deeggaruudhaaf hojjechuu qabu kan jedhu kan kaafamee jiru. Dubbii sadaffaa keenyatti ceena. Dubbiin isa sadaffaa Ijiptiidha. Ijipti qindeessuudhaan biyyoota Arabaa jaawaliin shaakalli waraanaa taasisee jirti. Shaakalliin waraanaa kun torbee kanatti kan xumuramee guyyaa 10 taasifamaa ture. Isa dura Suudaanii fi Masriin shaakalli waraanaa taasisanii jiru. Kanaan ol qabatee qabxiilee tokko tokko mee akaasnu? Egaan shaakalli waraanaa kan Suudaanii fi Ijipti waggoottan dheeraa gara waggoottan 30 kan lakkoofse otoo shaakalliin kun hin raawwatamiin. Haa ta'u malee yeroo kanatti keessumaa naannoo gaanfa Afrikaatti Itoophiyaa keessatti wal-dhabdee mootummaa federaalaa fi garee Xiinxalaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay gidduu jiru kana otoo jiruuti Suudaanii fi Masriin shaakallii waraanaa kana raawwachuun isaanii maal qaba of duubaa kan jedhu xiinxaloonni garaagaraa kan jiran. Inni tokko keessumaa naannoo laga Naayilitti olaantummaa Ijipti qabaachuudhaaf yeroodhaa gara yerootti gama dippiloomaasiitiinis akkasumas immoo seenaa kanaan dura qabatama hin qabne Naayil irratti biyya hundooftee Ijipti jechuudhaan kan of waamtuu fi tokkoon tokkoon lammiilee Ijipti keessa jiraatanii akka lubbuun isaanii jiraachuu fi jiraachuu dhabuun illee Naayil irratti hundaa'e taasisanii karaa hin malle yookiin immoo karaa sirrii hin taane lammiilee kan hubachiisan sana akkatti fufachuudhaaf kan socho'aa turte sana milkeessuu fi kan jedhudha kan kaafamu. Inni biraa walitti dhufeenya karaan dura biyyoonni lamaan qaban keessumattuu immoo naannoo daangaatti wal-dhabdeen isaan qaban yeroon itti hiikkatee walitti dhufeenya gaarii qabaatan amma waan ta'eef walta'insaan naannoo gaanfa Afrikaatitti olaantummaa jiyoopolitiks jedhamu sana qabaachuudhaaf biyyoonni lamaanuu karaa itti adeeman kan agarsiisu akka ta'edha kan xiinxaltoonni gama kanaan kaasan. Haa ta'u malee kanarra darbuudhaan ammoo qindeessummaa Ijiptiin biyyoonni jaha keessumaa warreen Arab Liig jedhamanii achirratti hirmaachuun kun maal agarsiisaa kan jedhu duubatti deebine yoo ilaalle akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2015 bakka Ameerikaan jirtutti naannoo galaana diimaattii fi baha giddugaleessaatti Ameerikaan harka ishee keessa galfatte kallattiidhaan waraanni Iraan irratti yeroo garaagaraa gaggeessitu karaa propagandaatiinis ta'ee akkasumas immoo qoqqobbiiwwan garaagaraa irra kaa'uudhaan kan isheen gootu sun kan isheedhaan milkaa'uu danda'u warreen Iraan irratti dhiibbaa taasisuu danda'an kanneen akka Saawudii Arabiyaa fa'a kanneen akka Ijiptii fa'a walitti qindeessuudhaan yoo itti bobbaafte kan jedhu ilaalcha waan qabaniif kanarratti hundaa'anii shaakallii yeroo ammaa kun isa kana qindeessuu danda'a kan jedhudha. Bara 2018 shaakalliin kun gaggeeffameeti kan inni ture yeroo sana Yaman keessa turte. Yeroo ammaa kanatti yoo ilaalle haalli siyaasa Yaman keessa jiru biyyatti keessatti wal-dhabdeetu jira. Gareen hidhatee socho'u hawtiin mootummaa biyya sanaa hamma teessoo mootummaa sanaa irraa buqqisuutti ga'eeti kan inni jiru. Kanaaf isa kanas dadhabsiisuudhaaf sochiin taasifamu kan Saawudii Arabiyaan gama mootummaa Yamaniin goorte garee kana dadhabsiisuuf sochootu jira. Garee kanammoo kan deeggartu yookiin immoo kan hidhachiiftu Iraan jirti. Kanaafuu harka lafa jalaatiin wal waraansa walii waliinii kan Ameerikaan barbaadutu raawwatamaa jira. Isa kana milkeessuudhaaf ammoo yeroo ammaa kanatti shaakalli kun gaggeeffame kan jedhus of keessaa qaba. Kanaaf adeemsa akkasiitu shaakalli waraanaa yeroo ammaa naannoo Galaana Diimaattis akkasumas immoo Sudaan keessatti Ijiptii fi Sudaan kan waliin gaggeessan sun kan of keessaa qaba kan jedhu qaba. Biyyoota jaha amma shaakalli kana torbee darbeerraa jalqabee hangaarraa kan taasisanii guyyoota 10 kan taasifame Masrii, Saawudii Arabiyaa, Arabota gamtoomanii, Joordaan, Bahreen fi Sudaan ta'uudhaan guyyaa 10 shaakallii kana taasisanii jiru. Ibsis laatamee ture. Shaakalliin kun Gibsi Masrii keessatti kan taasifamedha. Naannoo kaaba lixa Masrii keessatti kan taasifame gammoojjii irratti jechuudha. Dubbii himaan raayyaa waraanaa Masriis ibsa kennee ture. Kanarrattis viidiyoo footage tokkos miidiyaa hawaasaa irratti gadhiisanii turanii isaan maal jedhan shaakalliin kun
akkaata waltaanik indoominnaan ofirraa qolatan akkasumas haleellaa raawwachuu danda'amu irratti kan xiyyeeffate jedhanii jiru. Kanaan alattillee qindoominnaa fi tokkummaa biyyoota arabaa kana qindeessuudhaaf kan oolu jechuun kaasanii jiru. Kanaan ol qabate beektonni naannoo sanii xiinxala garaagaraa kennaa jiru. Amma ati akkuma jette sanitti bara 2018 akka lakkoofsa faranjootaatti shaakallii kana kan taasisaa turanii san keessatti wanti addaa akkuma ati kaastetti Jibuutiin illee turte shaakallii bara 2018 kanarratti bara nagaruu hin hirmaanne wantoota garaagaraa ta'a. Kana keessatti amma Ijibt, Masriin jirti, Iraan jirti, Turkii, Saawudii Arabiyaan jirti. Amma akkuma argitutti Saawudii Arabiyaa fi Masriin karaa amantaa isaan hooggananiin wal qabatees tokkummaa guddaa qabu. Ameerikaa waliinis hidhata guddaa kan qabanidha. Gama kaaniin immoo ija masaanuutiin kan wal ilaalan Iraanii fi Ijibt, Masrii kaasuun danda'ama. Isaanis waraana irra jiru Yemen keessatti jechuudha. Warra garee Huutii deeggaruudhaan Iraan jirti. Akkasumas Tarkii illee kaasuun danda'ama kana keessatti. Tarkiin immoo Liibiyaa keessa jirti. Liibiyaa keessatti Tarkiin mootummaa Tiripoolitti mandheeffate gargaarti. Isaan immoo Jeneraal Haftaariin kan deeggaramu deeggaruudhaan Gibsi waraana irra jirti Tarkii fi Ijibt waliin jechuudha. Kun ka'uu danda'a. Kanaan alatti illee Iraan olaantummaa fudhachuusaa sochii taasisaa jirti. Baha giddu galeessaa keessatti jechuudha hin jirti. Kana keessatti kanaan ol qabate shaakalliin kun Iraaniif illee ta'uu danda'a, Tarkiif illee ta'uu danda'a Liibiyaa keessatti jechuudha. Humnoonni gurguddoon Saawudii Arabiyaa fi Ijibtiidha. Kana keessatti Ameerikaa waliin hidhata guddaa qabu. Ameerikaan immoo biyyoota kana kan qabatte Tarkii dadhabsiisuudhaaf akkasumas Iraan dadhabsiisuudhaaf hojii garaagaraa hojjechaa jirti. Kanaan ol qabate shaakalliin kun Itoophiyaaf hiika maal qabaa kan jedhus waa tokko tokko kaasuun danda'ama. Inni tokkoffaan yeroo kanatti Itoophiyaan waraanarra jirti, seera kabachiisaa jirti. Biyyoonni diina Itoophiyaa ta'an, seenaadhaan diina ta'an Itoophiyaan dadhabdeerti, laafteerti yeroo jedhanitti Itoophiyaa irratti kaa'uun isaanii seenaadhaanis hin beekama. Ijibt kaasuun danda'ama. Yeroo garaagaraa Itoophiyaan laaftee jirti. Yeroo yaaddeetti Itoophiyaa irratti duula banaa turte. Akkasumas biyyoonni garaagaraa Suudaan waliinis wal dhabbee daangaa qabdi Itoophiyaan. Kan Naayilis kaasuun danda'ama. Kanaan wal qabate biyyoonni kun cimanii shaakallii waraanaa kana taasisuun isaanii Itoophiyaaf hiika akka qabudha kan ka'aa jiru jechuudha. Akka Itoophiyaattis akka addunyaattis hiikaan inni qabaatu guddaadha. Kan Suudaanii fi Ijibti kana yoo fudhanne saayinaachooni maqaadhumatti isaanitti kennan iyyuu shaakallichaa fi Naayil Eegil waan jedhaniiti kan isaan maqaatti moggaasan shaakallichumtu. Kana jechuun yaa'uma laga Naayil irratti olaantummaa qabaachuudhaaf walta'insa taasifamaa jiru jettee akkati fudhattusi taasisa. Kanaan irratti immoo warreen biyyoonni liigii arabaa kunneen kan isaan waliin shaakallii taasisanii seef al arab jedhaniiti kan isaan moggaasan isaan immoo. Kana jechuun naannoo biyyoottan arabaatti tokkummaa cimaa dhaabbachuudhaan tarii wanti isaanitti furguggifamu yoo jiraate walta isaan ofirraa qulachuudhaaf akka isaan gargaaru kan agarsiisu. Ta'us garuu faayidaan biyyoottan gurguddoo dila addunyaa karaa dalgaatiin yookiin immoo karaa hin beekamneen yeroo itti kabajamu kan agarsiisudha. Kanaaf harka guddaa keessaa qabdi jedhamtee kan ilaalamtu Ameerikaadha. Sababiin isaa iyyuu Turkii NATO keessatti olaantummaa Ameerikaan kanaan dura qabaachaa turte dhiibbataa jirti. Sababiin isaa iyyuu haala siyaasaa pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp isaanitti socho'aa jirantu Ameerikaan akka achitti kassartu yookiin immoo akka harkishii keessaa bahu taasisaatii jira kan jedhu kan inni qabu. Turkii mataan ishii immoo biyyoottan garaagaraa kan akka Giriik kan akka Liibiyaa keessa harka galfattee socho'uudha kan isheen barbaadu. Darbitee dhuftee naannoo baha Afrikaattis miliitarii beezii yookiin immoo teessoo waraanaa qabaachuudhaaf sochiidha kan isheen taasiftu. Kanaaf olaantummaa bakkeewwan garaagaraatti qabaatan cimsachuudhaaf yeroo biyyoonni garaagaraa socho'anii naannoo isaaniitti biyyoottan tokko tokko gurmeessuudhaan yookiin immoo kurfeessuudhaan humnaan bakka sanatti qaama Ameerikaan dadhabsiisuu barbaadu irratti akka jabaatan gochuudhaaf kan sochootu. Kanaaf immoo inni guddaanii Iraan irratti dhiibbaan Ameerikaan taasiftu akka cimuuf jalqaba Saawudii Arabiyaa fi Ijibtiin qindeessuun dirqama ishiidhaaf ta'a. Maqaanuma walta'insa isaanii iyyuu Arab NATO jechuudhaan bara 2015 irraa kaasee akka gurmaa'an barbaadameeti kan inni ture. Inni kun immoo akkaataadhuma North Atlantic Treaty Organization yookiin immoo waadaa waraana kaabaa Atlantic jedhanii garee humna walaalaatiin walitti qindaa'e
naga naanno kaaba Awurooppaa akkasumas immoo Ameerikaa fi baha Eeshiyaatti jiru eeguudhaaf yookiin immoo to'achuudhaaf socho'amu sana biyyoottan Arabaa fi baha giddu galeessaatti immoo akkanatti humna qabaatanii to'achuudhaaf yookiin immoo hoogganuudhaaf kan gargaaru Ameerikaan garee kanatti fayyadamti kan jedhudha kan inni of keessaa qabu. Amma yeroo nu taasisaa jirru kanatti Ameerikaa, Jaappaanii fi Awustiraaliyaan gama isaaniitiin shaakallii waraanaa naannoo galaana Filiippiinsitti gaggeessuudhaaf gara sanatti socho'aniiti kan isaan jiran. Inni kun immoo maal agarsiisa? Naannoo sanatti Kooriyaan kaabaa olaantummaa humna waraanaatiin qabachaa waan jirtuuf Ameerikaan misaayiloota garaagaraa akkasuma niikuleeroota garaagaraa Kooriyaan kaabaa yeroo ammaa kanatti oomishaa jirtu kana dadhabsiisu akkasumas immoo yoo furguggifamellee akka inni karaa ittaaf gochuudhaaf naannoo sanatti olaantummaa qabaachuudhaaf kan isheen sochootu. Yeroo kun ta'u immoo asii yoo harkisan gamaa'e kan inni socho'u akkuma jedhamu sana Chaayinaan dhimma kana hin jaallanne. Sababiin isaa iyyuu naannoo kibba Chaayinaatti oddoloota irratti wal dhibdeen Awustiraaliyaa fi Chaayinaa gidduu jiru yoo achitti olaantummaan Awustiraaliyaan Ameerikaa fi Jaappaan wajjiniin qabdu sun cimaa ta'e Chaayinaa irratti dhiibbaadha kan inni qabaatu. Kanaafuu siyaasuma dila addunyaa irratti wal harkisuun yookiin immoo gamaa gamanaa faayidaa dhuunfaa ofiitiif socho'uun kan mul'atu. Awustiraaliyaa irratti dhiibbaa taasisuudhaaf guyyaa kaleessa Chaayinaan maal goote kaampaanota Awustiraaliyaa wayinii oomishuudhaan gara Chaayinaatti ergan irratti qaraxa harka 200 itti dabalteeti kan isheen jirtu. Kuni maal agarsiisa jechuudha? Olaantummaan gama raayyaa waraanaatiin biyyi tokko qabdu dhiibbaa irratti waan qabaachuu danda'u diinagdeedhaanis akka isheen dadhabdu taasisu irratti xiyyeeffatu jechuudha. Kanaaf shaakalliin waraanaa bakkeewwan garaagaraatti taasifamu maqaadhaaf maal jedhan? Yoo tarii qaamni na miidhuuf natti waa darbatu jiraateen irraa ofirraa qolachuufani ananii qophii taasisaa jiru jedhu malee olaantummaa dhuunfaa ofii bakka sanatti mirkaneeffachuudhaaf socho'uuf keessaa qabaa jedhama. Walumaa galatti hiriira argaa jirru kanaan wal qabatee Tarkii, Iraan, Saawudii Arabiyaa, Ijibt, Masrii kana hoo kaasnu kana keessatti Itoophiyaan eessa jirti jennee hoo kaasnu kana keessatti keessattuu Tarkii waliin wanti wal fakkeessu guddaa jira. Tarkiin akkuma argitutti hidhaa gurguddoo of keessaa qabdi. Ataaturk hidhaa jedhamu jira biyyattii keessatti. Laggeen lamaan Efraatis fi Taayigars jira. Yaa'a oliirra jirti Tarkiin. Amma akkuma Itoophiyaa sanitti balaa guddaati irra gahaa ture. Dhiibbaa guddaati biyyoota Arabaa irraa gahaa ture Tarkiin. Dhiibbaa sana dandamante. Laggeen gurguddoo kana addunyaa irratti maqaa qaban kanarratti hidhaa ijaarrattee moo'attee dinagdee guddaa ijaaruu dandeesseerti. Kana keessatti Itoophiyaan fakkeenya kan fudhachuu qabdu Tarkiidha. Tarkiin biyya guddoodha. Itoophiyaa deeggaruudhaanis hojii garaagaraa hojjechaa jirti. Haala biyyoota Arabaa itti moote hidhaa ijaartee naannoo sanitti yaa'a gadii jiran keessatti olaantummaadhaan ba'aa jirti. Argita taanaan biyyoota Awurooppaa irratti dhiibbaa uumaa jirti Tarkiin. Kanaan ol qabate bu'aa Itoophiyaa argamsiisuudhaaf biyyoota kana keessatti hiriira jiru hiriira dippiloomaasii bu'aa argachuun ol qabate mootummaan Itoophiyaa Tarkii waliin qindoominaan hojjechaa akka jiru wantoonni agarsiisan jiru. Shaakalliin gaggeeffamu kanammoo biyyoonni ollaas akka salphaatti ni ilaalanii isaanis qophii garaagaraa akka taasisan ni beekama. Kana keessattis mootummaan Itoophiyaan gammaatti ibsan kennine garuu haala kana xiinxala akka irratti kennu ni beekama. Walumaa galatti shaakalliin kun hiika kana qaba jechuudha. Egaan daawwattoota Prime Media xiinxala Prime Media torbee kanaa kana fakkaata ture. Dubbii sadii irratti xiyyeeffachuudhaan guyyaa har'aa kan isinii dhiyeessine darabee koo Dhugaasaa Fufaa fi Asaayyanaachoo Kifilee ta'uudhaan akkasumas ogeessota istiidiyoo keenya maraa waliin ta'uudhaani torbee dubbii biraatiin wal arginaa dubbii ijoo biraa qabannee walitti dhufnaa. Ulfaadhaa galatooma.